Guutuun keenyaa keessa jirra. An keessaa alaan jira jeeti isin himutti hin jiru. Yeroon akkana jiru kana keessaan jira alaan jiru waan isin himu jiru kana keessaa jechuudha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jirra jirtu isin hin jenne hordoftoota alaatuu bidhaa baga jiraattan guyyaa har'aa kanaan baga rabbiin isin ga'e isin hin jenna. Oromoo teeyya taa addunyaa guutuurra jirtan guutuun keessanuu baga guyyaa har'aa kanaan isin ga'e akkasuma rabbiin dhukkuba addunyaa irra deemu jiru kana jalaa rabbiin najaa isin haa baasu. Walumaanillee rabbiin najaa nu haa baasu isin hin jenna. Bakka jirtanitti if eeggannoo godhaa. Keessaa garuu karama eegu rabbuma. Ati immoo sababa ilma namaa waan silaa firraa ittisuun dhukkuba kooroonarraa firraa ittisuun ni danda'ama jaan yaalii godhuudhaan itti fayyadamuudhaan iftiisuu danda'utu sirra jiraata jechuudha gaa. Kanumatti aansuudhaan arraan tana viidiyoo takkarraa haasawa xiqqaa tokko qabannee isinii dhiyaannee jirra. Kanaafuu hanga dhuma sagantaa teenyaatti nu faana turaa isiniin jenna. Viidiyoon tun tami yoo jettan taate viidiyoo torbaan kana FB gubbaa irratti maxxanfamtee deemaa jirtu. Viidiyoo sanillee asirraan isiniif kaayaa jechuudha. Maali viidiyoon san? Gurbaa tokko kan torbeen dabre kana keessa yookaan torbee arra keessa jirru kana keessa jechuudha. Biyya Somaaliyaa tana keessatti haati mana isaa hinaaffaarraa kan ka'een bishaan danfaa yookaan zeetaa wajjin walitti danfistee akka dhageenyetti jechuudha. Itti naqxe jechuudha. Viidiyoo akkuma asirratti isin maxxansu taa'u arguuf teessanii gubbatee jira jechuudha. Kanaaf mee gurbaa kanaan maal jettaniin isin? Assee jettanii immoo mee maal jettaniin? Tana deebisaa isiniif hin dhiisa. Maaliif jennaan gaa nuti dur gaafa ijoolleedha hoggaanii fi waan takka faallatti deemnee daleynee jechuudha. Osoo taa afaan hun jaanii ogguu daleynee waan sanirraa kufne yookaan waa taane assee nuun jetti ummaan teenya yookaan harmeen teenya jechuudha. Kanaaf gaa nama kana irra assee jettanii immoo mee akkam jettaniini san isiniitu beeka komantii jalatti waan deebisan jechuudha. An akka mataa kiyyaatti immoo warra assee joosanirraa isa tokko jeetiin fudhadhaa jechuudha. Maaliif yoo jettu taate maaliif akkana jettee ilma dhiiraati ammoo dargaggoonni dhiiraa daawwattoonni kiyya natti aaruun keessanis asirratti ni marana fakkaata. Aartanillee waan kana numaan jaa maafi jettee yoo jettee na gaafattan taate ani biyyaan keessa jiru keessaa biyya baqaa taniin keessatti argamu keessatti waa hedduudhaan arkaa jira jechuudha. Miidhaa baay'ee baay'ee ta hagani jedhamtee hin beekamne tan dargaggoonni dubartoota keenya irratti godhaa jiran jechuudha. Waa hedduutu jira jechuudha. Maali isin sun yoo jettu taate nuti akkuma beekamu gaa sabni Oromoodha eega gabroome yeroo dheeraadha waan ta'eef biyyarraa baqachuun keenyas amata hedduu biyyarraa deemuun keenyas amata hedduu lakkoofseeti jira jechuudha. Kanarraa kan ka'e eega biyyarraa bahee biyya Somaaliyaa biyya ollaa keenyaa kana gasseena dura jechuudha. Achi keessa hanga rabbi isa bulchu ni bula. Hanga achi keessa jiraatu duuba dubartii ilmi namaa gaa waan dhalateef fedhiin waan jirtuuf fuudhuun hin oolamu jechuudha. Kanaaf dubartii takka laalee wal arkanii jechuudha. Isinis isa dhiira ta'uudhaaf yookaan yeroo saniif jaalatte jechuudha. Bakka tanaaf deemaa garuu Oromiyaa ta'uu Oromoo ta'uu qofaaf jechuudha. Tokko tokko ni jira dabree dabree ijoolleen gandaa jechuudha. Ganda wal beektu tanaanoodhaan gandaa walirra dhufuun ni mala. Irra hedduu nama adda addaatu biyyarraa deema waan ta'eef jecha karaa adda addaarra dhufan waan ta'eef biyya waliin beekan maqaa yoo taate malee biyya walii ganda walii waan hin beekneef isaan jaalarratti hundaa'anii akkasitti wal fuudhanii jechuudha gaa. Dhalaa jechuun akka makmaaktutti manguddoon dhalaadha jechuun dhakaa dukkana keessa halkan darbanii jaan jechuun bakka heerumtu hin beekamtu jechuu isaaniiti. Kanaaf biyya Somaaliyaa tana keessatti gaa wal jaalatan ta'a wal fuudhan. Haga bulan waliin bulanii san booda immoo jireenya fooyyeessuuf waan deemaniif yookaan rakkina mootummaa jalaa baqa waan deemaniif jecha haalli itti hin mijaa'u ta'a. Aboo gara biyya Arabaa kana bahar kana ceheetiin nuu dalagee yookaan dhufa jeeti dubartii tana garaa godhee isiin garaa ulfaa achitti faa yookaan irraa dhalee yookaan takka dhaluus lama dhaluus waa garatti illee dhiisuu biyya Arabaa kana ceenaa ce'aa jee isii achitti dhiisee biraa deemaa jechuudha. Gaafa kana isiin bakka sanitti nama tokko tokko parsantiidhaan yoo kan fudhannu taate harka 100 keessa Harka 5 yoon jee nin kijibe natti hin fakkaatu jechuudha. Warri ilmoo fi jabeeffatee jechuudha bakka itti dhale warra isaanii galfatee yookaan isii warra isaanii barsiisee yookaan ilmoo san deebi'ee yaadatu jechuudha. Bakka itti dhiisan yaadatu jechuudha. Irra hedduun kan arkaa jirru obboleeyyan keenya waan garaa nama nyaatu keessaa duuba achitti dhiisee biraa deema. Biyya bahar kana waggaa sarkaanfate biyya Arabaa Yaman tajaajamtu dura seenaa jechuudha. Asittis jireenya osuma olii gad oofuu biyya kana keessattis hidhamuun malaa jechuudha. Tarii dabree Suudii dhaquu sanis ni mala jechuudha. Kanaaf biyya kana keessattis akkasumatti dhalaa biraa ta biraa fuudha jechuudha. Somaalitti fuudheetiin jira jee ifin himu achitti ilmaaniin qaba jee ifin himu jechuudha. Tokko tokko yoo taate malee. As dhufammas ni fuudha jechuudha. Hoggaa asi fuudhe tunis ilmaan takka lamafaa dhala irraa dhala yookaan garatti dhiisa. Kanaaf ilmoo tana asiin fuudhee yookaan asiin isiidhaan biyyatti ergii jaan jechuudha. Kaargoo jechuun jireenya biyya tana keessaa waan hammaatee fi garuu obsa fe'isa. Maaliif mustaqbala jechuun fuula dura ilmaan keetii tolchuudhaaf ati obsuu sirraa fe'isi jechuudha. Kanaaf obsa kana biyya tana keessatti achi qabnee as qabnee deemuu diddeeti biyya tanis harkumaa fi afaaniitiiti mee ijoollee tana ofirraa galchinee san booda gartee gara Suudii kana deemnee dalagannafaa jaaniiti ilmaan yookaan isiin warra isaaniitti asirraa ergiti tokko tokko kan fuudhee warra isaaniitti illee ifiif ergatu ni jira jechuudha. Dabree immoo irra hedduun kanuma Suudii tana ol dhoqeetiin nu dalagee dhufa jee asitti ilmaan dhiisee biraa deemuutu irra hedduudha. Kanuma Rabbiin gaara kana keessatti lubbuu isa dabarsee Suudii seenus numa jira. Kanuma akka ol kutatti gaara kana keessatti ajalleetti dhufee lubbuun isaa dabrus ni jira. Harka namaatiin ta'ee waa tarabbiitti dhuftus jechuudha. Kanaaf isiin tun ta Somaalitti ilmoo irraa dhalee biraa deeme suni mana isaan beektu warra isaanii hin beektu jechuudha. Warra isaanii hin beektu. Fuutee akkam goote gizee ilmoon xiqqoo jabaate yookaan deemtee gara mana ummaasii warra harmee haadhasii jechuudha. Bakka geessitu waan hin qabneef achi geessiti jechuudha. Ilman taratiyyaati jeeti qabee guddisa jechuudha. Kanaaf gara biyya Yaman kana dhufti isinis lamada biyya bahar kana as ceete jechuudha. Kanaafuu jireenyi waan isii hin teessifneef waan biyya namaa keessa eega deemanii taa'uun ulfaatuuf dhufuunsi dirqama ta'eeti dhufti jechuudha. Tarii ammas kabiraatis heerumuu ni malti. Kanaaf waa'ee dubartootaa yoo inshaallah Rabbiin fedhe sagantaa biraartu walitti deebina. Arraan tana immoo kanuma dhiiraa qofa oofneeti irrachi dabarraa jechuudha. Ni haasofnu yoo jenne ni illee hin dhumu. Kanaaf xiqquma xiqqoo irra xuyinee bira dabarfanna. Maaliif jennaan haasawa viidiyoo dheengaddaatu haasawa kana nu fide dhiirti maal keessa akka jirtu jechuudha. Biyya namaa keessatti akkamitti dubartoota irratti maal dalagaa akka jirtu waan kan wal duraa duubaan illee isiniif dhiyeessinu ta'a jechuudha inshaallah. Kanaaf biyya tana keessatti biyya lamadaa tana waggaa dhufan baaras deemanii biyya lamadaa tana keessatti ilmoos akkasitti dhiiseeti biraa deemaa jechuudha. Meeqaatam agarree obboleessoo meeqaatam argaa jirtan dhugatti warri biyya tana keessa jirtan laa keessaa mala biyya tana laa waan biyyi tun qabdee taa'u jirtuun magaalaa tana keessatti wallaahi namuma aqlii qabu namuma waa yaadu qofaatu beekaa jechuudha. Kanaaf dubartii takkaatu ilmoo abbaa sadii jalaa qaba. Ilmoo abbaa sadii bakka tanaan beene abbaa abbaa jechuudha. Oromiyaa ta'uu ni beekti naannoo akkasii yookaan gaara mul'ataa yookaan Harargee lixaa yookaan Harargee bahaa Jimma yookaan Baala yookaan Arsii yookaan Jimma ta'uu qofa beekti jechuudha. Bakka tanatti hin galchaa kan beekne jechuudha. Wallaahi rakkoo dhalaan dubartiin biyya tana keessatti ittiin rakkachaa jirtu rabbuma qofaatu beekaa jechuudha. Ilmoo abbu sadii ta abbaa abbaa ta abbu lama ilmaan 3 4 kakkanaa kanaatu ciisa magaalaa tana keessa waliin rakkachaa jirti. Hulaatti cuftee mana dalagaa mana arabaa biraa oolti. Mana keessatti meeqaatami ta biyya nuti keessa jirtu tana fa'aa keessatti ibiddi yookaan oksijiina jaanii kan nyaataan bilcheeffatan kun itti dhoohee manaa hojii gubu meeqaa jira. Akkasuma hojii tan firaashuma irra rafan ol harkisanii san booda immoo sunummaan irra jigeefaa fixu meeqaa jira. Ijoollee tarra jabduufaa miila fuudhanii miila sireetti hidhanii viidiyoo takka amata takka dura haala tuubii kana jala kaayatiin ture waa'ee biyya arabaa jireenya biyya arabaa jee daqiiqaa 6 takka viidiyoo daqiiqaa 6 viidiyoo akkasii irra deebi'ee isiniif maruuf inshaallah gara fuulduraatti jechuudha. Kanaaf ilmoo miila tokko miila sireetti hidhaniiti san booda biraa deeman jechuun ulaalaan cufanii meeqaatu bishaan seenee dhumaa jira manatti jechuudha. Kana hunda maaltu fide rakkina? Haadha abbaan biran jiru garii. Kophaa guddisaa jirti. Niin taa'atti qoonqoon teessistu jechuudha. Kanaaf biyya tana keessa rakkoo gurguddoo gurguddoo akkanaatti deemu jira. Sababni maali? Sababni dhuguma rabbi sanitti yoo deebinu taate dhiirti waan dhalaa irratti hojjechaa jirtu waan laayyoo miti. Waan himamee dhumaatii miti. Dhugaa rabbi yoo barbaaddan himamteen dhumtu jechuudha. Maaliif jennaan yaa dhiira obboleettiidha taasiif jalaa qabdu ta fuutee irraa dhaltee biraa deemte ta Somaalitti irraa dhaltee deemte ta biyya Yemenitti irraa dhaltee deemte ta Su'uuditti irraa dhalte ta bakka tanaa atuus hin beekne obboleessoo yaa dubartii teenya isinis hoggaa heerumtan ka heerumtan laalladha. Ilma biyya isaallee yoo xiqqaate ganda isaallee beektu xiqqoollee taatu if dhiibime hagas kakkayisan argachuudhaaf yaali. Maaliif jennaan biyya namaa keessa jirta karaarra deemaa jirtan baharitti du'uudhaatu mala gaara kana du'uu mala akka ajalaatti immaas osmoo jirtaniitu gartee ajalli gahee du'uutu mala yooniif warra isaanii shanyii isaa hin beekin mee ilmoo tana eessa galchitaa jechuudha. Rakkoodha rakkoo guddaa jechuudha. Gara fuulduraatti dhugaa rabbi sanitti yoo gallallaalle namni biyya namaa tana keessa deemee jiru numa beekaa jechuudha. Yoo gallallaalle waggaa 20 akka har'aa rabbi nurra haa guutu waggaa 20 akka har'aa ilmoo bakka tanaa deemtii hin beekne laal ta haadha abbaas hin beekne ta biyyatti dhalatte gartee biyyatti dhalatte malee haadha malee abbaan si abbaa kamirraa hin beekne kanaatu as bahutti jira jechuudha as bahu taa'a jechuudha. Kun hundi waggaa walitti dhufe addunyaanuu baddee jechuudha. Obboleessoo haga dandeessan if qabaa haga dandeessan yaala ha dargaggeessaatiis intala beeytu ta naannoo beeytu ta gartee ilma abaluutti illee si beeytu ta yoo gartee ati bira jiraatte jiraatte yoo duute illee gartee ilmoo teessan sii galchitu warra keessanitti sallaalladhu fuudhi. Kana jechuun dhuguma rabbiitti wallaahi waan ajaa'ibaati jechuudha. Guutuun keenyaa keessa jirra. An keessaa alaan jira jeeti isin himutti hin jiru. Yeroon akkana jiru kana keessaan jira alaan jiru waan isin himu jiru kana keessaa jechuudha. Kanaaf yaa dargaggeessa keenya ta fuute san ilmaan kee bakka itti godhadhu. Riskii rabbumaa qaba bira taa'eeti itti carraaqqadhu. Yoo deemte waliin deem yoo ergatte fuudhii ilmaan kee warra keessaniin gahadhu. Booda mee akka ajalaatti tarii ati dhiistee biraa dabarte isiin kutteeti gartee booda mucaa warra isaanii galchite tarii isiin san ajallitti dhufee kutuutu mala mee ati ilma keessan isa barbaadda gaafa rabbiin carraa si dabarsee yookaan biyya guddatte dheeyxee yookaan qabeenya harkatte tarii lamada fuutee ilmoo dhabuu mala tokkichi dura dhalchisan malee san gaafa tokkoon bar biyya Somaaliyaa tana keessa tokkoon maan dhale way karaa isiin geessite waan beekuu haja'u meeqaatan amma amma way biyya Yemen san keessa bar mucaa tokko dhale ijoollee lamaan tan gaaf tokkoon maan dhaleeti wallaahi bakka jirtu waan beeku isiilleen gaafa san karaa Harargee lixaa kana uma jaanii karaa gaara mul'ataa kana uma jaanii karaa Arsii Baalee kana uma jaanii wallaahi irraan beeku hajuu meeqaa jira. Aboo meeqaatame haati ilmaan 5 6 jalaa kuttee bakka tana jiranii ilmaan isaan arkin ilaa ammaa ni jirtan jechuudha. Amma ammaatu ka ilmaan 6 ilmaan 5 ilmaan 3 ilmaan 2 haati mana isaa fuutee kutteen jechuudha. Irra dhiisee inni biraa deeme. San booda immoo isiin gaa akka taate hogguu dhabdee ilmaan wayyaa'e fuutee firraa warra isaanii galfatti. Warra isaanii galfattee feetu keessa ishee guddifatti feetu magaalaan seennattee magaalaa gurguddoo keessa guddifachaa jirti jechuudha. Haadhaati hin darbitu akka darbitee biraa deemtetti. Haadha hin darbitu akka darbitee biraa deemtetti jechuudha. Kana waan ta'eef jecha yaa dargaggeessa biyya namaa yaa'u jiru yaa keessaa'u ka dawlaa arabaa keessa yaa'u jiru mee rabbumaa jaati xiqqollee taatu qaanfadhaa waan kana if qabaa isiniin jenna. Kanaafuu gartee viidiyoo tana yoo gartee kan isinitti tolu taate waa'ee kanarraa gad fageenyaan kan isiniif himnu ta'a waan dargaggeessitti jiru waan dubartiin itti jirtu rakkina waan jiru jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya arraaf gartee isinitti dheeradhe sagantaatti asumatti isin irra dhaabaati viidiyoo gurbaa kanaa daawwadhaan isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.